milkeessa uumere fusisaa wajjin walaloo takka kan dheessuu qabu osoo dheessineeti kan dhiise isa karaa waltajjii afeerraa Sambooda Juhar Mahammad isa karaa waltajjii afeerraa Sambooda muuziqaa takka isin afeerraa ammas gaan wajjin jiraadha isiniin jenna sagantaan teenyaa tan ammaan tana jalqabnetti akka gammadu jirtan abdii guddaa qabaachaadha garuu waan beekuu qabdan sagantaan teenya ganaadha gana isin bohaarsiti hanga isin hedduu qobaltanii jechuudha wallisaa Tujjaar Sufiyaan ilmaatu maal jennee beektaa anarra sirba qofa osoo hin taane daawwattoota keenya hedduun isaan bohaarsuudhaaf qophaa'ee jechuudhaan yaada nutti himee jira kanaafuu Tujjaar Sufiyaanis kan dhiyaatu Atiyaa addunyaa atiyaa kijibdu gola jiruu teenyaa fakkeessitee sobdu gaaffiin si gaafadha deebii naaf laatta quuqaa narra jira narraa buqqaafta atiyaa addunyaa sa ummanni kee kun shanyiin aadamtun iddoolee garagaraatti kanneen bittinnaa'an gara walit jabaachuun samaaliif wal fixan sammuu qaama isaanii badiif maaliif olchan gara tokkoon meeshaa ajjeechaaf toltu tan manneen jiisitu ardii tana qottee jala tan hafaaftu sadarkaa hammeenyaatiin murruktan si gootu yeroo warraa yerootti badduu tan oomishtu itti raftee kaatee hamtuu kan nuuf laattu ati yaa addunyaa gara biraatiinis ummanni kee kun shanyiileen aadamtuun nageenya booree fi magaalaa jeeqamte manneen jijjigee fi dachii akaafamte riiqicha cabee fi daandilee dhodhoote deebiftee dhaabuudhaaf walgahii wal yaamtee maaliif mari'atti badiidhaaf qophooyte ati yaa addunyaa asin balleessaa asin tolchuu hoo tapha maal jaamu kan ati barsiifte gaaf tokko miciyyoon takka kushaashaa ta'u jirti adarraa hulaa dura obboleessisii xiqqaan tokko taa'ee fatara ganama isiin umaa kuma qabdu shaggooyya galgalatti bulte san qalbii keessa yaadi jirti dhukkee kanatti ijjiti mucaa karaa ola gartuu jechuudha haatichi biddeena buufti akkoon ammoo deeraadhaayi tokkicha ishee kan kutachi jirti ogguu kana way jeemcaan miciyyoo fatara jirra dhukkeen irraa suuta haadhe yoo miciyyooti waan isin haasa'u jirtu mucaan dubbate seete maata sina abbaa fedhe dheeruma jettee way ayyoo miciyyoo waan jettu dhageessaa jee haatinis waan biraa haasa'u jirtedha us handarak abbeetii hojii ol qixa nyaachuu feetaan jettee Atini siasi di mucaan kun kitaabanya cufela tokko ligimsee lammata laayitee ifdeematti. Mucaan haadhaas laalee miciyyoos laalee qorii asirra fudhatee akkoon deeraa keessa jirti akkootti qajeeledu. Akko har'a wallee gantini maraate waan jaan dhageessee jedhe akkoonis waan biraa haasa'u jirti. Haya tokkicha kiyya kana daddabattanii isinirra hedduu haya jettee Maguddoo qofa waan ta'uu qofa dubbatanii waan daldalaas keessa usu dirqama. Soodara leete bicoon takka aadaa wajjini dhiqata jirti soodara eenyuun dubbee dhiqata jiran osoo isiin dhiqatan seenan haati isii dura arii fagaayee ni beeyti bishaan akkanaa tafa daakii kana fakkeenya barannee jechuun hin jaara. Gurbaan tokko ka dardara ammoo namuu soodara dhaquuf mirga qaba ka faranjii ta'uu habashaa ta'uu achi keessaa dhiqata kanatti buqqee daakii beeka. Bukan ni lalte miciyyoon gurbaanis miciyyoon bareedduun mala lakkuma laaltuuni miciyyoon soodara bishaan keessa jira eenyu kan fattare waa agartee ta'e ina lamaan jirtutti takkaan garre miciyyoon ammoo joollee dhamma lafaa kaate umma maal isa sun maali jettee koomediidha kun asirratti Ummaatiyya jecha biraatiin jecha aadaa qabnaa biree kan itti kabajaadhaan safuudha waa'ee mana ummaayye qabeenya isaatii bar jettee qabeenya isaati hogguu kana miciyyoon qabeenya isaatii hay itti deebitee laata barummaa qabeenya isaa lakkuma alaaluun itti adeemu jira ለመጀመሪያ ጊዜ በኦሮምኛ ግጥም ጽፍበት የጻፍኩበት መድረክ ነውና በሳባ ፊደል ጻፍኩትኝ እንትኑን ቦፈተካ ጅራ
bofa garba keessa dambalii guka'u ilma isaa liqimsaa adawwii dambalii rakkoo dabree booda maatii isaa gad baasaa kuno bofa keessa akkanaatu jira liqimsee ka dhoysu maatii adawwirraa nuti malee kuno bofa keessa akkanaatu jira liqimsee ka dhoysu maatii adawwirraa nuti malee hin qabnu kabiraa ilaalamuu ሁለተኛው hingurin hammari jatten ebbifte harme bontuntiya gafa ani jolle ka hammarani miti ka guran ille ammanantana hingarre takolle ni dubbatti qubenja ni dubbatti quben akkuma qoqasiitin hanga taayitaasitti kan waadhaan mattu taatee jechuun qubeen mataansi. Ayyaana jennaan anaafis ayyaana ayyaana nu hundaaf ayyaana anis ta'uu baadhu aanaa warra aanaa anaan ja'uus meesii iyyaafanna anis nin gaafadhe laalladha ayyaana aanaa hoo nin bara anaafis ayyaana babarruu boonaaf barruu namu akka baru barreessee ambarruu keessaa nama babarruu baraan namaa baruuf kan baru haa baru waan baruu jaa jettu calaq jettu cabalaq jettu calalaq jettu caacuun geessu calaqqiftu cancaliftu caacuun taatu calanqaa maan dubbanne yaaboo kan calliftu daan daaddaa didee dantume isaa dadaan didee daba daddabaa didee daan du'a malee hunda didee duuti dhufnaan du'uu didee dubbiin isaa gaabbii fiddee daan du'ee qaaqaan qaaqee qooqeetuma qaaqee qooqaa fi qoqqoqqoon qaaqanii qaqqaaqanii qaaquu qooquu qeeqee qaaquu qeeqa malee didee eega qooqaan qaaquu raatuun raaftuu roraaftuu raasuun roraaftee raftuu raaftuu rarraaftee raftuu raafamee jira roraasuun dhabduu suufee sussuufee suufsisee suufsisuuf suufee sussuufee siifaan sussuufeef suufee suuftuun qabaayoo naf suufsistee suufus haa sussuufu suufni sabuu dhiisee jira taateen taane jannaanuma taatee taatuus haa taatu numaaf taateen tapha ijoolleedhaafi baatee taateen guddaaf taatu eenyurraa eegalte taateen soban qabdu wal hiraarsuuf hin baate tasa taatee siyaasaadha turtee ulaan ulaas uleen qabaa ulanumaaf luluun qabaaf uleedhaani ulaan lullaan lullulamee du'ee jaa bilatoma Ali shoda michi wajji wal jaalate amma beeyta zamana inni jaalala jawsani yeroo kana gaafsan inni ganda keessa wallisuu ture gitaaraan abdoo taabitee wajji yeroo kana michiyyoo akkuma jeeni walliseef jaalatte isiinis hoggaa kana eessumni dhagee dubbii Ali shootana hay
intanti diya walli saara naa eegalte yoo diraamaa fi fiilmii illee rakkoon qabu nama wallisumu harkaa sanfa jee michiyoo halkan eeggatee hoggaasiin raftu rifeensa irraa haadee malaataa godhe jaalallee alishoo jechuudha. Amma intanti rifeensi maluudha gadi hin baatu dhooyfattee. Alishoon taatu immoo taa'ee gitaara ulaa isaanii dura wallisaaf gisee hunda isiin gadi hin baatu rifeensi irraa adda bee. Torbaan eegi bubbule booda guyyaa kaan haadha hojjisii magaalaa deemtuuti arkeen hayi gitaara lafa dhiisee abdii ta'utu hojii kee kute bira isii dubbisuudhaaf hoggaatti simu agarte isiinis haadha bira jiraami harfaani jetteen salli alaa muhammadii mataan irraatanii tabiraa barbaadii alishoonni wallisaa biyyaan wayii akkanarra rukutti laalee tijeenini sarfatti salli alaa muhammadii numa meeqa sallii tatti barbaadii yeengaa'oo dubbiin sanii abbaan kaayyoo michiyoo isaa kan nuyi deef nama wallisuun fadhu ture kanaaf alishoon diraamaa keesseene achi michoo harkate jaanii dubbiin tajaajibaati.
balleessa hirina maaheddoo siidhaa fi jaalatoo akkuma dhiira qabdoo. Choma dagaan chomni waliin oolaa waan jira adeemfamni garaa. Choma dagaan chomni waliin oolaa waan jira adeemfamni garaa. Ingarsiisu garaa, ingarsiisi garaa. Gaaf tokko adurreen kaatee hajji dheeyitee jira. Adurreen beektanii bashoon kaatee hajji dheeyitee jira. Kana bineensi hundi dhufee baga rabbi si geessee jaanii harka ziyaaran adurree hantuunni immoo ittiin dhee maaliif haftee hantuunni ni jeeti manguddoo erge adurree namna haja adurreen gaamma fi manguddaa ta'e maaliif hantuunni irraa haftee jeeti manguddoo erge kana akkana maaliif haftee jaanii gaafatan bar gaafa hajji deemu mucaa kayyi kaangafaan irraa faxaree kute aaraan qabaa jette hantuunni haytana taatu laaftuudha. Ansiin araarfadhaa jennu maali jennaan ana amma hajjoomeetiin dhufe hajjiin dhaqee rabbi bira dhaqeetiin araarama gaafadhee dhufe nama guddaa ta'eetiin jira saniifuu hulii akka horteen teenya hortee teetillee nyaanne malaan qaba akkam jettaa jennu mala maal qabdaa jetteen antunni intalatee gurbaa kiyya fuusistaa ni soddoomnaa sodaadhaa jennu akka isaatu taate jette gaantunni gammadde amma soddoomne hulii adurreen doorsisoo nurraa hafaa biyyatee jira nagaan jiraannaa adurreen dunyaattu jettee hantuunni gammadde amma haya yoom qabannu aladuma fuuldura kana nu qabii jeen haya hantuunni hantuuta hunda walii yaameeti alada kana aruuza nurraa nafinaa hulii adurreen soddoomuu deemna bilisummaa harkannaa jee gammadenne hantuunni kana haja adurreenis adurree wali qabeeti hantuunni aruuza jettee dhufti takka nambisinaa fixaa jeen lafarra haja adurree beekaa amma kana guyyaan sagantaa san haja adurreen keessaa hafee ifiif adurroota kaan erge kana hantuutachi qabame san adurreen irra ceetee hanqa humna qabu malee kaan fixxe hanqi humna qabu baafate hantuunni haja adurree bira gizee deebi'an fixanii jeen hin finne hanqa xiqqaa tokko nu jalaa baafate akkamiin isin jalaa baafate sagantaa biraatti nu qabaa fixuu qabna haya amma ni dhaqe manguddoo fudhatee na of kolchaa of kollee aadaadhaa jeen maal si of kolchine an haajaa jabduuf imaltuu deemeetiin adurroonni gandaa ka sagantaa teenya quban qabne itti daamanii rakkinni san uumame haayoo soddoomuu saneecha sagantaa biraa nu qabaa jeen hantuunnis bilisummaa feetii mire haya haa ta'u jettee sagantaa biraa qabdeef amma guyyaa sagantaa lammadaa kana hantuunni hantuuta wali qabdeeti yaaboo gaafa dabre kamalee taane arrasuu biin dheeneeti boolla qotannee boolla gubbaa teenyee eenaa yoo haalli isaanii sodaachisaa ta'e achumaan limaan isiniin jaa gallimtanii jetteen haya jaan amma adurreen akkuma gaafa dabreessan dhiichisa godhaa dhufti gizee aruusaan dhiichisanii maawu mee haaboo ammu maawu mee haaboo ammu adurree gala hantuunni gizee dhaaltu akkanaan nyaadhamuun deema arraas dhaltuumi heellee itti gaalaltuun giloo hottee jalli boollaa achumaan lim jetteen achiin seentii gallee jaanii galatumaa. Yeroon isii geessee daraartee ashiittee qaama isii miidhagaa uffataan awwaaltee na nyaadhaa yeroo isii jette ilkee isaa qaratee dhamalaan waaddatee ibidda qabsiisee dhamalaan diimeessee gara gaggalchee waadee oowwama bilcheessee muka qofa hambisuuf qophaa'ee bar nyaachuuf afaaniin liqimsuuf baay'eedhaas dhaadatee nyaachuun qaba je'ee sanumaaf qophaa'ee hidhatee fi ka'ee yeroo isii harkate akkan tattaafatee ajaa'iba rabbii isinoo maal jettan hin usinaa maaloo xabbate jaanii akkuma boqqolloo. Ati yaa jiru qaalawaa tan deemtu bobaa qaaleessaa gatii kan fanniftu qabaataa duroomsaa hiyyeessa dagattu naafaa lafadhi isaa kan fayyaa boonsitu soba dhugoomsitee dhugaa kan dhoysitu haqallee dhoysitee hiyyeessa boochiftu imimman harcaasiftee abdii kutachiiftu ati yaa jiru nuti jaaromsi jennee hundaan sin rakkinu angoorra nu kaa'i jennee morkillee waan baanu abbaa irreetis nu taasisin jennu hundarraas nu caalchisi jennee hin morminu ati yaa jiru jiruu qaalii suuqee itti fufaa deemtus
hiyyeessa dagattee kan qabu kabajjuus naafaa kee jibbitee boonaa kee jaalattus timaatimii shunkurtaa kafanaa uffata hunda qaaleessitus ati yaa jiru boba'aadha jettee sobaan dogongortee ataraa kee bishaan hin qaaleessin soba dhugoomsitee dhugaa kee dhalatee iddoo galchama. Garaafi kijiba jirti walaloon tiyya qarbata isa guddaa karaatiita furdaa walakkeessa qaamaa fuula dura argamu inni dargaggeessa yoomuu hin dulloo inni dargaggeessa yoomuu hin dulloo dhugaa ni qallatti malee hin cittu ja'anii wanta garaa moo sobaan jabeessanii wanta garaa moo sobaan jabeessanii dhugaan nama gubuuf yoo ka'e ibiddoomuu kijibni qabbanaa yoo gubuun argamu jettee hin dhaadatin jaalattiin dulloomuu dhugaan huqqatullee du'een awwaalamuu wanta atin arkin tasumaan qalbeeffatin jaalattis dhugaanis turan erga du'a kijibaa fi garaan achi darbamanii diida keessaa jaa'u awwaalcha dhabanii amma kana kijibni dardara yoomuu hin dulloomu garaansaa qarbata kan isa abboomu waliin gabaaba'u waliin korataa'u wal wajjini deemu waliin isaaf falmu kijibaa fi garaan yoomuu isaan fira waliin ajjeesan jaalalaa fi dhugaa arraas isaan cimoo jajjaboo akka dhagaa yaa garaaf kijibaa keessan ajaa'ibaa galatoma. Kofaisatti wajjirri san nama qacaruu barbaade namni inni qacaruu barbaade intala takkaatu jira hojii gaggeessaan intalti san qacaramtu malee jee dorgomsiisee uummata hunda dorgomsiisee gurbaan tokko akkaan cimaadha gurbaan af jala hambisuu dadhabee hojii gaggeessaan kun ergas booda gaafii maayii tan intervii qopheesseef gaafii takka qopheesseef intalaafis isaafis jechuudha dura eenyu gaafate intala gaafate jechuudha maal jeen gaafii ajaa'ibaati dhaggeeffadha gaafii dura intala gaafate intalaan ummanni Itoophiyaadhaaf tilmaamaan meeqa jeen miliyoona 80 jetteen sirri deebiste jeen gara gurbaa dhufe amma gurbaa jabaa jalaa fuudhe san ati tokko isaanii maqaa isaanii na hin jeen Baguddoo teenya hedduu galateeffannaa sagantaan teenya kan hobbarruu guyyaa har'aan tanaa asirratti goolannaa